Jaalala leenaan. Tiraamna bilbilte. Barxa saayiba kanan darban jeetiin sheenaati. Wayii geelonni hiyyeessan akkasiin na aaranii na biraa na dhiisan. Ispoortiin eegalee bargaa biiltii za'aan na qabdi. Imbala. Audio tana bargaa. Ispoortiin eegalee bargaa biiltii za'aan na qabdi. Awwaanis akkasuma yaati ammaan biraa waan tanaan biraa. Akkana. Meenuu ni qabda qaamni nyaataa deemnaa eegnu. Maali gaa? Dalaalee sun maal godhaa jirti? Distii waa hunda fittee maal itti gooti? Agarteni? Kono la namni lama kutila bira. Distiin tungaarra afoonii qofa rabbisi yaa godhuti. Nan barbaadu bokkuma tanaami. Haafuun hajji deemnee. Obsa fi gadhiisi haa. Beelee bara obsa yaatu obsa beelamu. Qoonqoo miila qabaatee irratti hin dhuftu nuutti dhaqaa dhaabbu. Lakkootu rukoo. Okkutte taanii lakkura. Akan gootee ajaa'iba sanuu isheen akkasitti badhee lakka ajaa'ibaa sararaan nyaatuma bareedaa akkasitti laffaanee goone sana osoo nyaatiin akka osoo rafin maali akkam gootee nama nyaatte biraa yaamte moo ifiif nyaatte wayii bannaa ajaa'ibsite dubbiin isiisanii kan qoonnaa maaliitiin qoodhaa arra nyaata arraatiin nagaddisiisu jira ana moosii distii lama guutuu akkamitti akkas gootee san talti ifumaaf nyaatte moo wanta na yaachisu jiru namaatiisu jalaa nyaateedha bal garaa bal'atti nyaanni aadaadha hagoone. Ntiyoon raaqufne miskiinaaf kanneen nyaatatti geessinee miti nyaata dina sana akkamitti dhidu qullaayi miskiinaaf waan qabne sana
Isuutu nyaanni. Ni faraddi. Ni faraddi nama nyaachiste. Nyaateeti. Nyaateen sana. Mujjiyoon gara wallatti. Maali namni akkana nama akkam saayimni see yaafi. Nama yoo nyaata kophaa nyaatu kan nama wajjin nyaanne nama akkana. Ani har'a taarraa tun bara na ajaa'ibsiistii nyaata akkasii halkan qaatiraarra bullee ayyaan akkamitti akka nama gootiisi. Na ajaa'ibsiistii kana ani arra wanni ila amma sammuuti yakka sana baduutu dide nyaatuma akkasii godhaa bulee kan qammasin hin jiru jettee distii qullaa. Beektooti. Waan akkasii nyaata qaamarraa illee mul'atu maali? Wallee nuu. Nyaata kakattuudhaan sana. Akkasii fakkaata. Wayii. Kummata nama hawwatillee rabbi dungoyeni. Anganaa kaa. Gana barnoota nu taates janaafis malee gana namoota akka hojii yaaduu kaa. Garteemi nyaata keenya godhannus keenya ni taphannee akka garaa keenya qofni maaf deemnee nyaannee taphannaa maal taphasanii kalata qabaa. Distichi dhiisnee amma mee karaa qonnaa deemnu taarraatti maliisi tasammuu keessaan immoo badduu mitiiti. Ajaa'ibaati. Garuu deemi. Isiimoo. Isiin bar na yaachiste xiqqoo. Garuu waan nuti yaadu ni taateef kaamee dubbisa ni hubannaa odeessinee inshaallah. Waa isin nyaatteef waan namni jalaa nyaate adda baafachuu qabna dirqama. Anis waanii qabaduun qaba. Maal xiqqashoo amma isaanis hottee keetiin firaata lafa. Keetiin firaatee makam. Deemta. Firaan gala karaa keenyaa kaa miila guyyaa baane kaa quba qabdaa michuu wallee sumas yoo wajjin gale. أنا خامة ورا خينا سخا زعم قالوا لا لا تكزعان قبل شو مريض على بيتي أنا خازعان قال لا هاي نجي عن قلبي هاي نجي زين قلبي صح هي يدين قال نجي عن قلبي وي قالوا إنه يسنا كسينا عارين نبرانا الإنسان وتميك وما انتهى وي كم خيان تانم هيك أما ليرو نانياتي نسيهمو قونقو ديلا سني فيتنا سيانيتي نيادو ديلا خنا فيتي ديمت جاي نبرا خوتن اما قونقو ديلا سن انيو فودن جاميان انيو متيني مامين وي ديرو مالو ما تمونا نمتنا ديرو مالو نانجانو هي هادا غران انجتن نبرا ديمت غرو قونقو فجي علمي ما كسنا ما نجاجي يادو غرو مي اما كنين جاني بالبلاف مو ان بالبلو لا يوم بالبلاف كيلنتي تاسنت هادا غران انجت ديمت سن أما يوم جل أغاستي نعرف ستيوزي إيرو نعرف ستي وي مي أما بالبلا في يوم جل أغاستني وي أرى وانت كوانين دبر سجى حاسم قبو قدم لي ونن دبر سجى في هو وانتك وي كاسني كم أراني جرا مالو ماني نسان فيسا خاسي يا ابو نجلا خاسي مال تاتيو مكاسا خلاص عارني جرم جيتشو انغرو غافينيا ديفتين بي خواني غودي فتين بينتي نارو انا عرسني جرن نسانيس خلاص ويو نجلا انكاسني واني فتين بينتي مالي في نار يونا جلان كاسن يسدنتا سانيت قانو مغارو ديستي لمن سنفوري قونقو سنياتي كسي تبسين عفيد سنيدو والله عجائب نتو جران مالي فكنان بيقون إيرو مالو ما في وني كنون دي مالي فنقون نمتي جيلو توي مخي يسني وجولي نار سودا في إيسمي هاي أني تاني أكل سخير فتة نجا تاي فيا مالي خو توجرتا خو ما توجرا أكم نجا أنت ما كياد دويتا لكن نجا ما كبارت كشوا وان مشغولة نقول تكاجرا بيزي تهتين كشوا كم بتاعي خباق ياد دوجرا مال تاجا نايم قالوا بليسي خدون جرون دون انجرو ركتا الدنيا تنرت ناس يجرا هاي هي بليتي يا مالي فكنا ياد دويتا سمالي ركو جرا دون بليسي غيسي جرو نايم قال ركو جرتو مال تاتيو ومان تاني تكشوا كلمتي مشغولة تي بيزي تي كلمتي تكشوا كلمة خباطها وفريتو ما خباطها وجرا مالي سركنا غي نايب سيغاي ركو جرتو نانيب سيتو ربليسي غيتي بربليسي غيتي روا دويستا مال تاتيو بر الريفيفو يا بوليس خي بر ونين سي مو كون من ما بالبلد جاي ما سي بالبلد هلو هاي أكم نجا أو نجان كباتي أو رات سيسجرتا وران تلا فونين غراب دوكو سنة سايبك يسدي بيتامي
foon imalmaanaa nyaateeti amma mana hakimaa jiraa'u. Hayeeba maal jette saa foon maali bika du'aa hiddeeyta ammoo maali? Eeysaa nyaatanoo? Awa du'aa maal haasofte darra takka ta'eef dagattee laaddistii nyaatu guuttee teessusan jala hanneeti nyaanne. Jette saa eeysaa attan distii? Alawaada namaa seentammoo? Ta'eef irraanfatte takka isatti? Bakka bashannanaa sana kaawoo bakka bashannanaa dirree guddoo sana. Hayi bikka bashannanaatti boo maali isin ammallee qaanfattanii isaa namni nyaata bilchaate fa'aa akkamitti hatee nyaata boo? Woy xiqqoollee qaanfadhaa obboleettii hin qabdanii dhalaa jalaa waannee nyaannee gizeettan xiqqoollee qaanfattu. Ajaa'ibuma garuu isin ammallee sirroonni jechuu akkasuma jirtanii. Nageetti rabbi haafiyyuu bo'anii gartee haqa namaatiin boo kees maaltu naan geeme kaniin dhufee laaluuti nageetti. Awwan jiraami jidduu tana bara ispoortii eegalleetti beelmaa obsuun dandeenyu. Tanaaf jedhaa nyaanne obboleettii taatus ni qabnaatti bakki nyaataa kun obboleettii beekaa miti saayibii. Itti gaafala soo saayiba kiyya egaa ati ilaalle anaa dhaqee kiniina boqoo kaanaa bitaafe. Hayyee anaan teenya. Mee isa barsii waanaa himuu deemu nu jidduu seenee kuni. Har'a wanni ana mudatee fi wanni saayiboonni keessi haasoo jiran warra akkami warri kanaati saayiboota hattuu qabda. Akkami gizeettu naaf hin galle maali wanni si mudatee wanni haasoo jiru bartanneen ijoollee baala geedhaatu bar nama jalaa distii anne maal ijee haasoo jira maali wanni si mudatee ati? Har'a na mudatee fi wanni amma ati haasoo jirtu hin beeku gosuma takka natti taatee maalitti hin beeku? Akkamsa gosoota akkanatti fakkeessu jirtu amee addanaa baasi. Maaliin adda sii baasa waluma fakkaatti mana qunnamee fi wanni isaan haasoo jiran akkuma tokko akkamisa? Mooniif naf fakkaatti. Wanni hannee jechuun jiran kun si jala haatanii du'a. Anarraan tana bikka bashannanaatiin geelota kiyyaa hojii deemaa jee ganamarra manaan baane. Manaa beetiin ture achi kumaan dhaqeetti geelota kiyyaa wajjiin osuma bashannanu jiru geelonni kiyyaa. Qoonqoo kaayanii na bira taa'ii eegi ni taphannaan jaanii na biraa kutan. Gizee na biraa kutan geelonni kiyya lamaan haa jeetiin anis taphachuu fadheeti bas isaan qaanfadheetiin taa'iiti nu eeginaan jennaan haa khalaas jee isaan irraa qaanfadhee qoonqoo bira taa'u jira. An qalbiin tiyya isaan bira na jirti akka anis taphachuu fadheetiin duudeetti galee taa'u jira qoonqoo nama kanaaf fuudhee nama saniif fuudhee distii duwwattiin dhufee. Wanni kun duba waliin fakkaatu jettee yaaddamu akkam jettee yaaddaati bakka kanatti. Hai odoo jaanii har'aan tana anumaa seenani. Hayyee hanaan ni beeytaati amma yoo agarte ijoollee san. An hin beekan ijoollee isatti hin beekan distuma duwwaadhaa gisee geelonni kiyya dhufanii qoonqoon nyaanna jaanii qoonqoo an barbaadee rifadhee gisee ol ka'ee asichi fifiigu distii qullumattiin harkee distii sanuu abbaa kanaaf fuudhan isaanittiin qalbiin hawwilamtee jirti maaltiin quba qaba. Isaan jaanina garreeti. Isaan jaanina garreen nam tokko illee una garreen. Isaan maal dhufee qoonqoo nyaannaa dadhabnee naan jaanii dhufanii rifadhee gisee lafarraa utaal wanni takka hin jirtu distii qullatti dhufan. Geelonni kiyyallee narra sababa sanitti tagaraa bal'attu nyaadhuu siin nyaatee qoonqoo dila sana fixxee jaanii naarrabsanii na biraa kutaniitiin har'a akkana kophaa kiyya taa'ee gaddu jira itti bilbileellee bilbila na jalaa hin kaasan bidaammaan tanaa. Sababa kanaatiin jechuu an tanaaf jecha duba waan hin nyaaddeef ittiin beekne godheef ittiin beekneef arrafamuu qabaan. Qoy narra dhiiseeti naaf beekaa fiiti. Hedduu tanaafin akkana gaddee kophaa kiyya taa'u jira narra eegi ganamaatu gammachuun qabu. Ati hin beekne isaan si beekuun oolan. Anaan teenya. Humaata akkan gaddiniiti. Geelota keetiis warra si arrabsees ammaan tana bilbiliiti akka as dhufan naa yaame. Gizee isaan dhufan anis warra gartee ammanatti haasoo jiru san bilbileetii yaama. Haa dhufanii isaanis haqaa harkanii naa yaame ammaan tana bilbilii dafi. Na jalaan kaasanii bilbila silaa na jalaa kaasanii dilirree fuutiin itti bilbilu jira si dura itti bilbilee na jalaan kaasan aareetiin firraa dhiisee yoo. Bilbila keessi jalaa kaasuu didanii takka hoo kiyya kanaan itti bilbili yoo bilbila keessi jalaa kaasuu didan ammaan tana itti bilbili yoo isaan ammoo si jalaa kaasuu baatan an deemeetiin isaanis manuma qabee fidaa'u hayi. Odoon an jiru obboleetiitti yaarrabsanii. Maalittiin beeka isaanis osoo hubatiin osoo akkana maal taate akkana osoo ittiin jiru qoonqoon agarree osoo rifadhee asitti fiiguuti naarrabsanii na biraa kutanii yoo inni jalaa kaasan kaa bilbila keetiin ittiin bilbila. Itti bilbile. Jira. Mee yoo kaaste. Hin kaastu. Aloo?
Asinis suma be maali ga bilbila khasi yala khasu dinan khara nab bilbilta arrakati ala nugaji tembetu ga gabunu wajte gabunu wajte ma bakkas la tiyanu ramal fe tamam marakote da fi bsad yero si fin gaboi eber atiqiya najala khasu dinan khobaleysa khiyati si bilbili khobaleysa khiyati yo hiriya duga santani ayani tis bilbiliti dafiti khota hayni bawfte mati dagese hayye isini nega inuma hayni be hettisa hakamaltu bediru me yanti bilbarosqa wala wana hare gabdin sandayna maanta nega hiriya duga ittiga hiriya ranutin kun kamin goratte ittiga numa dayna kasir lallu halo habibati ayyan akin jeti ammaanta nadafiti mana hanani tuqotu tamamati wala garra hayni bof de manu mette na qabo de mun garre me dayni tumul allah hawlen wan godi san difa mun gwa ju de tin saga jelutti atti to la garru tamam hayye negete na maanta na kono bodi ma hayye min ma yani la la ko kana tinjira ni dufna jani ni dufna jani aya ni se settim bilbila go Hello. Ay mali gani shero ite mujalla lena. Tramna rabribilte. ebar kha saiba khanan darban jetin sheenati bikattiin hin beeyne beeyta bikanni jiru mana hakimaa saniti khottume wajji deeynaati yaa sine gaamman tana dafi khottu Ayye manuf. never ma jettisa seena ta ta haysitto la ta Asmaan ta'e ta isin Betul qodeen. ana sin ta fada ta tolfada tolfanne ba ta siga tattaga Ganamaan tolfannee jirraa. tolfadda akka harana qabdannin beekaatii naarinaayi hedduu waa hunda irra waliin geenya maali gaafardii nama jarjara kanaaf akka nu fiddee fanis barnoota dhiisee isii ta'an oggusna biraa gabbaata illee haareetti itti bilbilee yaameetiin karaa waliin dhufnee waliin dhufne maali fardii nuti mi'aan fardiin nuti siyyaamneef beeyta arraan tana xiqqoo obboleetii tiyyatti waan aartanii jecha waan isin itti aartanii deemtan sani gartee akka isiin badii isinitti balleessitee fudhattanii isin itti mufattanii fardii isin yaamneef mee walumaan laallaa xiqqoo obsaayi. Eenyu waa dhufne goy? Isaan dhufeen sira. Goy haasatatti. Awam akkana raatan tasaabii. Si dhufe? Ana bar. Seen. Ana. Ummaan keenya. Ayya qabdaami? Ayya fayya. Nageema? Nagee. Numa hirtaati? Numaan jira. Seeni ta'i. Numaan jira. Maaliif dhufatta? Ta'i. Ta'i kawa? La Wajji ana kottaa hime? maal? Taa'in jee maa garagalta maal taate? Boosiin baanaa bara. Safuu. Wayi safuu. Dhagee maa fuula qaqqabatta gizee akkasitti waan namaa hattee nyaattu sanuun qaanfanneeti. Taa'ime ni beeytaanii isaan kana laalimee sirritti fuula kee gadhiisiiti. Eessan nu beeka nagarre takkaan. Honnoo isin hin beeytanii isaa naatu beeka. Gartee hattuun distii san isa honnoo akka distii nyaatee obboleetii tiyya maqaa isiitiin komattanii arrabsitan san isa kana garagalii taa'e. Distii. Kana akkas nu godhe. Ati nyaanne jechuudha. agartanii mi hayni bee jira amma ni nyaata yoo nyaadee silaasitti si yaama agartanii mi hayni bee Gattaa'e hattuu distii obboleetii tiyya osoo nan jiruu maqaa arrabsite. Himi akkatti fuutee honnoo dhageeffadhaa isinis himi. Bar beeloneetuma fuune isinis if dagatteeti karaa jenneetuma fuunee nyaanne nuti. Mukunoo saayibni kiyyaa'uu dhukkubeetti wanni haraamaati dhiifama nu godha. Beelonee nyaanne beektaa wanni isaan bar nyaatee hangam takka gaagararraa akima ciisaa jiran maantana. Bara kuma Oromootiin dhiifama nu godha. Oromoon dur jirtii qoonqoo bilchaattee waliin qusattii fi nu jala haattee nyaata nu wajji gatteessee ilma Oromoo tokko silaa nyaatteewu rakkoo takka haa qabu natti hin fakkaatu. Micoota nageelee teenyaaf hiriyaa teenyallee waliin dhorkiteen isin.
arrabsinee dhiifama nu godhi yaa obboleessi teenya. Andi fama kasi godhatanii illee rakkoon qabu. Dhiifama jennee jira. Halalmi keessaati dhiifama. Dhiifama dhiifama sinii ilma Oromooti ati sinii Oromooti rakkoo takka hin qabu. yoo beeloftan nama Oromoo takka gaafattanii nyaachuun. Way kaanii. Snoop Dogg.